Harka fuunee kam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo qophii addaa keenyaa kanarraa qabannee dhiyaannee jirra. Qophii addaa keenya kanarraatiin egaa biyyi keenya guyyaa kaleessa sirna filannoo sagalee kennisiisuudha. Guyyaa guutuu barii sa'aatii 12 hamma galgala halkan sa'aatii 6tti sagalee kennisiisaa turteetti. Filannoon geggeeffame sirni sagalee kennuu kunis karaa haqa qabeessaa fi nagaa qabuun dimokiraatawaan geggeeffamaa akka ture gama miidiyaa keenyaan odeeffannoowwan garaagaraa dhiyeessaa turre irraa hubachuun ni danda'ama jechuudha. Egaa nutis dhimma kana keessaa tuunbeen guyyaa har'aammoo jechuudha. Olaantummaan seeraa adeemsa sirna filannoo keessatti akkamiin kabajamaa maaltu ta'a maaltu of eeggannoo barbaada maaltu immoo akka mirgaatti fayyadamummaa raawwachuu qaba yaada ijoo jedhu irratti istuudiyootti keessummaa affeerrannee qabannee siinii dhiyaanneerra guyyaa har'aatiif jechuudha. Keessummaan keenyas obbo Mokonnin Raggaasaati mana murtii waliigala Oromiyaatti daayirikteera kenniinsa tajaajila abbaa seerummaadha. Isaan faana turmaata taasisna isinis amma xumuraatti nu faana turaati nu daawwadhaa isiniin jenna. Obbo Mokonnin galatoomaa alfaadhaa istuudiyoo keenyatti nu argamuu keessaniif jalqaba irratti. Tole galatoomaa isinis. Egaa akkuma nama jechaa jiru guyyaa kaleessaa hundi keenya isinis nu sechaadha sagalee kennaa oolleerraa filannaa biyya keenyaa mootummaa waggootii 5 dhufanii itti aananii nu bushaa naataa jennu filannee jirra akka dhuunfaatti akka biyyaatti moolii gala adeemsa filannoo raawwachaa oollee guyyaa kaleessaa bariirraa kaasnee amma halkan sa'aatii 6tti boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa daballiin sa'aatii akkaataa labsiin seeraa saayyamuun taasisee halkan amma sa'aatii 6tti akka deemu taasifamee jira. Nuti immoo gaarraa waa'ee seeraa haasofnaa filannoodhaan wal qabsiise mee olaantummaan seeraa adeemsa filannoo keessatti haa kabajamu haa eegamu gaafa jedhamu maalidha yaada maaliif keessaa qaba sanarraa jalqaba. Egaa dhuguma jalqaba irratti filannoo jechuun maali waan jedhurraa yookaan gaarii ta'a. Filannoo jechuun adeemsa sagaleen uummataa gara aangootti ittiin jijjiiramu jechuudha. Kana jechuun uummanni waggoottan 5 dhufu mootummaa naataa jedhu na bulchaa jedhu karaa sagalee isaatiin kennatee kan aangoo akka qabatu ittiin taasisuu jechuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf kana keessatti adeemsi kun egaa adeemsa baay'ee murteessaa fi adeemsa addaati. Kanaaf seera mataasaa qaba jechuudha. Sirni filannoo adeemsa ittiin hoogganamu, seera ittiin hoogganamu, wabii heera kan qabu kan baay'eetu jira. Kanaaf akkuma dhimmoota biroo olaantummaan seeraa haala addaatiin immoo seera filannoo keessatti bakka guddaa qaba jechuudha. Kuni maaliifi filannoon bu'uura dimokiraasii fi haqaa biyya tokkooti. Kanaaf olaantummaan seeraa kabajamuu danda'utu irra jiraata. Olaantummaan seeraa jechuun nama kamirrattuu seerri olaantummaa qaba namni seera gadi jechuudha. Kanaaf seerri hundumaaf wal qixa raawwatiinsa qaba. Mootummaas miti mootummaas qaama filannoo hin geggeessine qaama bilisa ta'es kamirrattuu olaantummaan seeraa yommuu jiraatu namni immoo seera gadi jechuudha. Kanaaf adeemsa kana keessatti olaantummaan seeraa karaa wal qixa ta'een akkaataa ittiin raawwatamu mirgi uummanni sagalee isaa kennuu qabu sun immoo akkaataa ittiin kabajamu. Adeemsi kun immoo adeemsa dimokiraasii agarsiisa dimokiraasii keessaa tokko waan ta'eef daran olaantummaan seeraa adeemsa ittiin eegamuu fi ittiin kabajamu keessaa tokko adeemsa filannooti jechuudha. Filannoon kun wayita gaggeeffamu ulaagaa mataa isaatiin boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa dhaabbata bilisa qaama kaamirraa bilisa ta'ee kan gaggeeffamu ta'e seerri biyyaas seerri adeemsi boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaas kaa'atu jiraata. Seerri biyyattiin ittiin bultuu heera mootummaa olaanaa seerota hundaa kan ta'e heera mootummaa biyyattii irraa kaasee seerowwan biyyattii keessatti raawwataman hundaa of keessatti qabate adeemsi ittiin gaggeeffamu ni jiraata jechuudha. Mee kana keessatti filannoon kun haqaa gama mootummaa biyya keenyaatiin immoo keessumaa bara kana keessa filannoon gaggeeffamu haqaa dimokiraatawaa fi hirmaachisaa fi amanamaa akka ta'uuf fedhii guddaan akka jiru kaa'amaa tureera. Kana keessatti filannoon kun karaa haqaa karaa dimokiraatawaatii fi amanamtummaa olaanaa qabaatee akka raawwatamuuf sirni haqaa keessumaa manneetii murtii gumaacha isaan qaban as keessatti maalidha iyyuu? Dhuguma galatoomii gaaffii guddaadha. Egaa dhuguma filannoon kan gaggeeffamu
jalqaba irratti bu'uura heeraa yookaan wabii heeraa qaba. Kana jechuun uummanni karaa bakka bu'aa isaatiin qaama na bulcha jedhu filachuu akka danda'u heera biyya keenya keessattuu heera bara 1987 ba'e naannoo keewwata 54 irratti ifaan kaa'ameetoo jira. Kanaaf karaa bakka bu'aa isaatiin mootummaa filachuu akka danda'u. Kana qofa osoo hin taane immoo heeruma amma ibse kana keewwata 102 jalatti filannoo kana geggeessuudhaaf boordiin biyyaalessaa bu'uura heeratiin tumamee jira. Kana qofa osoo hin taane boordiin biyyaalessaa seera filannoo kanatti geggeeffamuu danda'u akkaataa ittiin tumamuu danda'ullee bal'inaan seera keessatti kan ibsamu waan ta'eef aangoon kun kallattiin kennameetoo jira. Kanaaf tokkoffaa qaamni kamiyyuu yeroo filannoon geggeeffamu qophii kallattii garaagaraatiin godha. Maaliif yoo xiqqaate waggaa 5tti al tokko dhufa bu'aan isaas ulfaataadha. Qaama uummanni na bulcha jedhu filata waan ta'eef waliigaltee waggaa 5 kennuudhaaf qophii gahaa godhu uummanni illee mootummaan illee. Kanaaf kana keessatti filannoon geggeeffamu iftoomina akka qabaatu akkasumas immoo karaa walqixxummaa ta'een akka geggeeffamu qaamni bilisa ta'e kana hoogganu keessa yookaan immoo koominiti dhiyaatu keessa tokko mana murtiiti. Kana jechuun maal jechuudha? Adeemsa kamuu keessatti walitti bu'iinsi isaa ta'uu koominii isaa ta'uu jiraachuu danda'a. Kanaaf adeemsa filannoo kana immoo karaa bilisa ta'een qaamni hoogganu jiraachuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf kana kan hoogganu ifatti labsii 1162 bara 2011 ba'e keessattis dhimmoonni filannoo wal qabatan qaamota kallattii garaagaraatiin jiraniif koreerra kaasee hooggansa buufata filannoo bulchurraa kaasee hanga dhufee mana murtii ga'utti boordii bira darbee jechaadha aangoon kennameefii jira. So adeemsa kana keessatti namni mirgi isaa tuqame miidhameera jedhame karaa ittiin komisa ittiin dhiyeeffatu jiraachuu danda'u irra jiraata waan ta'eef manneen murtii keenyas bilisa ta'anii karaa walqixxummaa ta'een karaa iftoomina qabuun karaa itti gaafatamummaa qabuun dhimmoota hoogganuu danda'u irra jiraata jechaadha. Kanaaf manneen murtii keenya qophii akkuma jalqaba irratti kaase kallattii garaagaraatiin jalqabamu bara kana irratti mana murtii waliigala federaalaa wajjin ta'uudhaan qophii kallattii garaagaraatiin godheetoo jira. Kana keessa tokko dandeettii raawwachiisummaa manneen murtii keenya cimsuudha. Kanaaf dhimmoonni yoo gara mana murtii dhufan akkamitti manni murtii intarteen godha, akkamitti dhimma kana simata, akkamitti keessummeessa kan jedhu. Egaa kuni maaliifi egaa dhimmi filannoo akka dhimmoota kaawwanii manneen murtii keessatti sirna idilee kan hordofanii miti. Keessattuu dhimmi hariiroo hawaasaa baay'ee yeroodhaan kan daanga'edha. Kanaaf manneen murtii naannoo kanarratti qophaa'anii dhimmicha eeganii qaama komii kana dhiyeeffatuuf yeroo gabaabaa keessatti falangoon yoo ta'e komii dhiyeeffachuun bu'aan qabu. Kanaaf manneen murtii keenya jalqabuma bara kanaarra kaasee qophii taasisaa ture jechaadha. Qophii taasisaa ture keessaa tokko dandeettii raawwachiisummaa manneen murtii keenya cimsuudha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Dhimma filannoo kanarratti hubannoo gahaa kennuudha. Egaa akkuma beekamu manneen murtii siyaasarraa bilisa abbootiin seera keenya illee kanuma. Kanaaf dhimma gara mana murtii dhufu immoo bilisa ta'anii karaa walqixxummaa ta'een yeroo gabaabaa keessattuu taayim baawundanidha dhimmoonni filannoo wal qabatanii waan ta'eef xiyyeeffannoon kennamee fi gaaffii uummataa gaaffiin nama komii kana dhiyeesse yookaan garee komii kana dhiyeesse yeroodhaan fala argachuun waan irra jiraatuuf xiyyeeffannoo hojjetamaa ture jira. Kanaaf manneen murtii aanalee qabnu hundumayyuu manneen murtii aanalee 331 manneen murtii olaanaa 27 irratti abbootiin seeraa dhimma kana ilaaluu danda'an dandeettii naamusaa fi muuxannoo gahaa qaban hubannoon dandeettii cimsuu kennameefii jira. Kana qofa osoo hin taane immoo manneen murtii keessatti illee dhaddachi dhimma kan ilaalu addatti hundaa'ee jira jechaadha. Dhaddachi dhimma kana ilaalu kan yeroodhaan hin daangofne. Kana jechuun maal jechuudha? Sanbata jedhamee ayyaana jedhamee halkan jedhamee waan yeroon kennamuuf miti jechaadha. Dhimmoonni kun mana murtii dhiyaatan taanaan uwwisa yeroo tajaajilaa dabaluudhaan manneen murtii keenya hanga dhimmi kun fala argatutti dhimma kana kamuu dursa kennamee xiyyeeffannoon akka hojjetan hojiin hubannoo cimsuu haala mijeessuu
raawwatamee almost hojii keessa galan jechuun ni danda'ama jechaadha. Dhimmoota yakkaatiin wal qabatee akkasuma. Dhimmoonni yakkaatiin wal qabatee labsiin 1162 ta'e labsiin sana dura jiru adeemsa isaa irratti akka dhimma hariiroo hawaasaa san waan yeroo daangesse miti. Haa ta'u iyyuu malee immoo xiyyeeffannoon kennameefi deebii barbaada, deebii tantamaa barbaada, hawaasni waa eega waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti innis akkaataa ittiin fala argachuu danda'u qindoomina barbaada jechaadha. Waan akka dhimma hariiroo hawaasaa mana murtii qofa osoo hin taane qaamolee haqaa wajjin qindoomina barbaada. Naannoo kanarratti mana hojii abbaa alangaa dabalatee poolisii dabalatee qindoominaan dhimmoonni akkaataa ittiin fala argachuu danda'an deebiin hawaasa kennamuu danda'u garee komii dhiyeeffateef deebiin akkaataa ittiin kennamuu danda'uu fi hawaasas barsiisuu danda'u jedhamee waliin madhatee soon hojii keessa galamee manni murtii akkaataa kana qophii taasise hanga guyyaa kaleetti manneen murtii banaa ta'anii dhimmoota simachuuf hojii keessa galan jechuudha. Egaa akkuma beeknu adeemsi manni murtii jechaadha. Dhaabbilee bilisaadha jechuun mootummaarraa bilisaa, siyaasarraa bilisaa. Dhaabbileen akka manneetii murtii immoo dhaabbileen bilisaa ta'anii of danda'aniit mootummaa duukaa tunta biyya duukaa warra jiraatan. Biyya duukaa warra jiraatan jechuun dhaabbilee idileedha jarri. Mootummaan dhufee jijjiirames deemaa dhufes caaseffamii dhaabbilee kanaa dhaabbilee instituushinii bilisaa jedhaman kun jijjiiraman qabaatu jechaadha. Sanaaf isaan cimsuudhaaf utubuudhaaf dhaabbilee bilisaa kana utubuudhaaf filannoon gumaacha akkamii qabattanii yaaddu? Egaa kaayi akkuma atuu kaaste manni murtii bilisaa siyaasarraa bilisaa qaama kamirraa dhiibbaa kamirraa bilisaa siyaasa dhiisii ofirraa fedhii ofirraa manni murtii bilisaa abbaan seera bilisa dhimee yaadama. Egaa kun bu'aa guddaa qaba. Akkuma addunyaattuu biyya dimokiraasii biyyi takka biyya dimokiraasiidha jedhamuudhaa fi ulaagaan jalqabaa manni murtii bilisa ta'e jiraachuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Qaamni biyya bulchus mormituunis manni murtii bilisa ta'e jiraachuun qaama sagalee kenneefillee qaama akka mormituutti yookaan immoo akka paartitti dorgomaa ta'e dhiyaatuufillee wabiidha jechaadha. Kanaaf wabummaan isaa bilisummaa kanaan ibsama jechaadha. Wabummaan isaa manni murtii bilisa ta'e yoo komiin jiraate qaamni itti dhiyaatu jiraachuu danda'u irra jiraata. Kanaaf kun gumaacha guddaa qaba. Tokko manni murtii akka qaama hojii raawwachiiftuu waggaa 5 yookaan immoo waggaa 6 yookaan immoo tarmiidhaan kan daangeffame miti. Qaama bilisa waan ta'eef ittuma fufa. Kanaaf kun jiraachuun mataansaa agarsiisuu dimokiraasii fi sirni haqaa akka lafa qabatu gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Maaliif akkuma jedhe qaamni naannoo kanatti komii qabu kun jiraachuutti yoo amane kun lafa qabachuutti yoo amane komisatti dhiyeeffachuu danda'a jedhamee waan tilmaamamuu fi kun gumaachi isaa dhagaa bu'uurati jechuun ni danda'ama jechaadha. Filannoodhaaf manni murtii bilisa ta'e jiraachuun akka waan guddaa fi madda dimokiraasiitti agarsiisu tokko. Egaa filannoon geggeeffamuun isaa immoo dhaabbilee bilisaatiif faayidaas akkuma isin kaastanii tasgabbii uumuu keessatti adeemsa dimokiraasii cimsuu keessatti iftoomina gadi lafa qabachiisuu keessatti faayidaa guddaadha kan inni qabaatu dhaabbileen bilisaa jechuudha. Egaa amma adeemsi sagalee kennuudhaaf guyyaa kaleessaa argee raawwate gara fuula duraa keenyaa kan jiru immoo waa'ee sagalee uummataati. Sagaleen uummataa kaleessa uummanni barii isaatii 12 jalqabee halkan 10 jalqabeetu hiriira qabatanidha kan argamaa ture. Amma xumuramuu dinnaan immoo malka isaatii 6 isaatiin dheereffamee taasifamaa ture. Sagaleen uummanni akkas gatiitti baasee kenne kun mootummaa koo jedhee kaa'ee filate kun naa mala naa ta'a kan jedhu filate kana kabajuutu irratti olaantummaa seera as keessatti dhugoomsuu keessatti qaama eeyyantaa uummataa argate immoo taayitaa itti kennuu irratti isa wajjin hojjechuutu irratti gama dhaabbilee morkattootaatiin kun ka'uu danda'u maaltu ta'utu irra jiraatettanii yaaddume waa'ee ulfina sagalee uummataa. Dhugaadha. Egaa akkuma ani jalqaba irratti kaase filannoo jechuun adeemsi sagaleen uummataa gara aangootti jijjiiramu. Kan jechuun maal jechuudha? Qaamni aangoo qabatu yookaan immoo qabata dheetoonni eegamu sagalee uummataatiin.
biyya kamuu keessattuu eessumattuu sagaleen uummataa kabajamaadha. Kanaaf sagalee uummataa kabajuu jechuun uummata kabajuu jechuudha. Kana keessatti uummanni akkuma waliin quba qabnu qaama naa ta'a jedhu fedhii isaatiin waggaa 5 na bulcha jedhu filateera. So adeemsa filannoo kana keessatti bu'aansaa hanga ibsamutti tokko qaamni kamuu sagalee kana kabajuu danda'u irra jiraata. Olaantummaan seera akkuma jirutti jechaadha. Kanaaf adeemsa filannoo keessatti bu'aan filannoo haaluma salphaadhaan waan ibsamu miti. Waan tokko asumaa kaasee tokko har'as guutu miti jechaadha. Adeemsa mataasaa qaba. Sirni komii jiraachuu danda'a. Adeemsa sagalee lakkaa'uu jiraachuu danda'a. Yeroo fudhachuu danda'a. Wantoota baay'eetu jira. Kanaaf adeemsa kana keessatti qaamni akka morkataatti dhiyaates mootummaan biyya bulchus hanga qaamni aangoo qabu sagalee uummataa kan ifoomsutti obsaan eegudha. Jalqaba irratti aangochuu danda'u irra jiraatu. Lammaffaa bu'aan yoo ibsames immoo akkuma jedhe adeemsi ittiin komiin dhiyeeffatu seera keessatti kaa'amee jira waan ta'eef adeemsa kana hordofuu fi olaantummaan seeraa akka kabajamu waan nama tokko ofirraa eegamu miti. Waan waggaa 5 naanna'ee dhufu waan ta'eef sagalee uummataa kana eenyu kabajutu irra jiraata. Kabajamuus qaba. Qaamni immoo komii qabu kan jedhe akkaataa ittiin komii isaa ittiin dhiyeeffatu seerarra taa'etoo jira. Labsii irra taa'etoo jira. Komii akkaataa irra dhiyeeffate irra filatama. Kanaaf paartiin biyya bulchus morkataanis sagalee uummataa kana kabajuun olaantummaa seeraa akka mirkaneessutti fudhachuu danda'u irra jiraata deemana. Utubaan seeraa kana keessatti amma deeggarsi manneetii murtii yookaan immoo qaamoleen seeraa hajennu kan keessa mana murtii waan ta'eef qaamoleen seeraa utubaan isaan deeggarsi isaan kana keessatti qaban akkamiin kaasnaayyuu. Dhugaadha. Egaa mootummaan biyya bulchus morkataadha. Paartiin biroo alaa morkatus morkataadha. Isaan lachuu qaama wal dorgomuu ni danda'ama. So qaama wal dorgomu kana immoo qaamni komii isaaniitti dhiyeeffatu akkuma jalqaba kaase mana murtii fi qaamota biroo bilisa ta'aniitu hundeeffaman kanneen akka boordiiti. Kanaaf qaamni kun tokko seeraa fi seera irratti hundaa'ee dhaabbatee waan seerri jedhu qaama komii dhiyeeffatee dhiyeessutu irra jiraata. Kanaafuu manni murtiis qaamni biroos siyaasarraa bilisa ta'aniitu jiranii as keessatti karaa walqixa ta'een seera fi seera qofarratti ragaa fi seera qofarratti dhugaa fi dhugaa qofarratti haqaa fi haqa qofarratti hundaa'amee ta'uun deebiin kennamuu danda'u irra jiraatu waan ta'eef isaan dhaabbachuu qabanii akkaatuma bilisa jedhanii tuuman saniin jechaadha. Keessumaa amma adeemsa biyyaalee dimokiraasiidhaan hin guddanne keessatti dimokiraasiin akka dhaba jechuun amma namni tokko dimokiraasii mirga qaba jedhee waan barbaade namarratti haasa'uun seeraan kan nama gaafachiisudha. Sinu akka beektan jechaadha. Kanaaf amma dimokiraasii seeraan utubsiisuu keessatti mirga ofii haasa'uu fi kan naamalaa kana jedhanii haasa'uu qofatu hin taane seeraanis gaafatamummaan akka jiru hordofanii dimokiraasii fi seera wal simsiisanii deemuu irratti waa'ee filannoo haasa'aa jirra waan ta'eef sun akkam ta'uutu irra raata jettu. Gaaffii sirriidha minaale. Dhugaa dubbachuudhaaf biyyi keenya filannoon isheedhaaf reefu sarkaa daa'imummaa irra jiraachuu ni danda'ama jechaadha. Biyyoota guddatan irratti kanneen akka Ameerikaa marsaa isaan amma isaan irra jiran kaasuun ni danda'ama. Biyyi keenya immoo marsaa 7ffaa irra reefu jirti jechaadha. Kana jechuun filannoon kun namni hunduu hubannoo wal fakkaataa qabaatu. Namni barteera jirtullee baasee filannoo irratti hubannoo wal fakkaataa qabaachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf keessattuu uummanni keenya filannoo kana biyyoota guddatoo wajjin wal qabdee bira qabdeetoo gaafa laaltu hinaafachuu ni danda'ama waa'ee filannoo irratti. Akkasii kaase namni bakka bu'aasaa sagalee isaatiin kenna. Kun waan guddaadha. Kun kabajamuu filannoo irra jiraata. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Indirectly uummata bal'aatu sirni filannoon ittiin gaggeeffamu keessa tokko karaa bakka bu'aasaatiin mootummaa isaa filachuudha. Kanaaf kun fedhii uummata bal'aatiin illee akkaataan itti fudhatu jiraachuu danda'a. Kanaaf biyya reefu dimokiraasii shaakaltuu keessatti namni barates namni barrees hubannoo wal fakkaataa qabaachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf tokko haga dandeettu hubannoo naannoo kanarratti jiru laafa ta'uunsaa beekamee hubatamuu danda'u irra jiraata. Kana qofa miti
qaamumti naannoo kanarratti hubannoo kana qabullee sadarkaa biyya keenya irra jirtu. Baay'ee yoo filannoon bu'aa filannoo kana sirnaan kan hubanne ta'e miidhasaa olaanaadha. Miidhasaa olaanaadha. Yommuu gatii kennitee fi dhaggeeffatte yoo uummata dhaggeeffatte bu'aansa akka jedhame kana biyya keenya gara dimokiraasiitti ceesisuu keessatti ga'insa waan salphaa miti. Agarsiistuu biyyi takka dimokiraataa ittiin jedhamtu keessallee tokko bu'aa filannoo hordofeeti. Kanaaf uummata dhaggeeffachuun sagalee uummataa kabajuun namuu kana keessatti ga'eessa akkaataa ittiin bahuu danda'u gochuun immoo hunduma keenya irraa eegama waan ta'eef kun waan hubatamuu irra jiraatudha. Filannoon reefu biyyi keenya gara dimokiraatiitti ce'aa jirtu ta'uusaa hubatamuutu irra jiraata jechuudha. Amma akkuma isin kaastan egaa dhimma waa'ee olaantummaa seeraa kabachiisuudha adeemsa jiru hundaa keessatti filannoo keessatti sagalee kennuu keessatti sagalee uummataa kabajuu keessatti olaantummaan seeraa yoo kabajame biyyi tokko adeemsa dimokiraasii hedduu sana dhugoomsuu keessatti dimokiraasii yaadamu sana hojiirra oolchuu keessatti gumaacha adda duraa qabaataaf kanaaf olaantummaan seeraa kabajamuutu irra jiraata. Amma egaa sagaleen kenname guyyaa kaleessa lakkoofsi sagaleen gaggeeffama gama boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatiin ni ifoomsama. Sanaan itti aansee ammas gara fuulduraatti immoo qaamni akka mootummaa dhummataan sagalee argatee mootummaa ta'ee caaseffamee mootummaa ta'ee biyya bulchuu adeemsa sanaattuu olaantummaan seeraa haala kamiin kabajamuu qaba jettanii? Olaantummaan seeraa akkuma jirtu itti fufa. Egaa akkuma ni jalqaba irratti isinii kaase dhimmi adeemsa filannoo adeemsi isaa wal xaxaadha. Maaliif bal'ina uummataa wajjin baay'ina buufataalee filannoo irratti gaggeeffamu wajjin gaafa laaltu bal'ina qaba hojiinsaa. Kanaaf adeemsi filannoo kennamee jira, adeemsi sagalee lakkaa'uu jira. Inni kun walitti qabamee qaama aangoo qabu boordii bira ga'amee adeemsi ittiin ibsamu jira jechaadha. Kanaaf bal'ina akka waliigalaatiin biyyi keenya qabdu wajjin waanuma kaleessa filatameef har'a bu'aansaa ibsamuu dhiisuu danda'a. Kanaaf adeemsa qaba jechaadha hanga dhimmi sun san bira ga'utti. Kanaaf kana keessatti uummanni sagalee isaa kennee hanga sagaleen isaa beekamee qaamni sagalee kan argatee tooni gara aangootti dhufu beekamutti dhimmi olaantummaa seeraa akkuma jiru nutti fufa jechaadha. Kanaaf waan filannoon gaggeeffameef olaantummaan seeraa gaaffii keessa galu miti jechaadha. Kanaaf olaantummaan seeraa kabajamuun namuu olaantummaa seeratti gadi ta'uunsaa bu'uuruma heeraa fi seera jiruutiin kan itti fufamu ta'a jechaadha kun. Gara xumurraa jirra. Egaa keessumaatii adeemsa filannoo keessatti olaantummaa seeraa kabajuu kan jedhu kana keessatti qabaa walqixaa jiraachuu ama fakkeenyaaf lammiileen hunduu seera duratti mirga walqixaa ta'e qabu. Kanaaf qabaa walqixaan akka jiraatu taasisu. Akkasumas immoo sirna seeraa fi hojmaata kabajuu seeraaf hojmaata kabajuun dirqamadha. Olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf adeemsa filannoo keessatti jechuudha. Akkasumas immoo itti gaafatamummaa iftoomina uumuu iftoomina akka jiraatu taasisu. Qaamoleen wal morkii qabaatan immoo seera duratti wal qixa ta'uu isaanii mirkaneessu. Mee kana ilaalchisee wantooti ta'uu qaban irratti waanuma yaadaa kaasaati gara boorootti deemu. Sirna filannoo keessatti wanti adda godhu mirgi filachuus filatamuus wal qixa. Lammaffaan sagalee wal hin caalu. Namni sagaleen kee ol kaadha, kee gadi bu'aadha jedhamu hin jiru. Hanga namni ulaagaa seeraan taa'een kennametti. Kan jechuun namni mirga filachuu qabu ulaagansaa nama ga'eessa ta'e waggaa 18 ta'e naannoo itti jiraatu irratti yoo xiqqaate baatii jiraate mirga kana guutuu filachuu kana qabataanan sagaleensa akkuma nama kamiittu wal qixa. Kun sirni filannoo keessatti adda isa taasisan keessaa tokko kana. Lammaffaan adeemsa kana keessatti mirgi wal qixxummaa akka jedhame paartiin kamuu sirna sagalee argachuu irratti kan argate immoo kiyyeedhee fudhachuu irratti akkuma mirgi kun jiru akka dirqamaatti illee kun hubatamuu danda'utu irra jiraata. Kanaaf kana keessatti hojmaanni akkuma tuu kaafte yeroo tokko rakkoo hubannoorraa waan amma mana murtii gagga'u tokko hin agarra. Hawaasni keenya waan
adeemsa kana keessatti isa gaafachiisu san gaafachiisu adda baasee kan hin beekne garuu seerri immoo hin beektu jedheetu kan si bira dabarretu jira. Kanaaf baay'ee of eeggannoo barbaachisa. Haaluma salphaadhaan kan ati qoostu yookaan immoo haaluma salphaadhaan kan ati dubbattu labsii filannoo keessatti yakkaan dhugaa si gaafachiisutu jira. Kanaaf baay'ee of eeggannoo barbaada sagalee uummataa irratti hojjechuudhaaf jechaadha. Kana qofa miti barjaan kallattii iddoo garaagaraa irratti waa'ee filannoo ibsan waa'ee namni mirgaa filachuu kana hubannoon akka kennamu ibsame kanaaf kabaja guddaa kennuu danda'u sirra jiraata. Kanaaf namoonni keenya baay'een isaanii beekan sooshaal miidiyaa irratti hoggaa ilaaltu haaluma salphaan hoggaa qoosan hoggaa dubbatan kana itti yaadanii ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu labsiin immoo ifatti naannoo kanarratti of eeggannoo guddaa akka godhanii fi itti gaafatamummaan akka jiru waan kaa'utu jira jechaadha. Kanaaf namuu hojumaan isaa sirna filannoo keessatti haaluma salphaan akka dhimmoota biroo kan dubbatte waa jette waa goote bira dabartuu miti waan ta'eef of eeggannoo barbaada. Sagaleen uummataa waan salphaa miti. Waggaa 5 yeroo tokko dhufa. Baasiin naannoo kanatti basu baasii salphaa miti. Immeejni biyya keenyaaf qabus immoo immeejii salphaa miti jechaadha. Karaa milkaa'inaan soo xumurame gadhiisoo keessatti argame. Kanaaf namni kamuu lammiin kamuu ofirraa kaasee maatiin ofirraa kaasee achi bira darbee immoo paartiin dorgomaanis ta'e mootummaanis waan of dhorguu qaburraa of dhorgee waan gochuu qaburraa immoo deeggarsa naannoo kanarratti gochuu qabu nama gochuu danda'u irra jiraata jedhee namana. Kanaaf dhimmi filannoo dhimma taatee akka birooti miti. Taatee haala addaatti waggaa 5tti al tokko dhufu waan ta'eef kun xiyyeeffannoon kennamee fi namuu deeggarsa irraa barbaachisu gochuu qaba jedhee namana. Kaasaama jirtu dhugaadha. Garuu mee xumurama irrattu akka ogeessa seeraa tokkotti qaama seeraa tokkotti sini egaa fuula keenya dura kan jiru ifadha. Biyya nagaa qabdu, biyya dimokiraasii qabdu, filannoo nagaa qabeessa hirmaachisaa ta'e hundaa hirmaachisee qabaannee bu'aan filannoo sanaa dhufee guddina dinagdee jalqabne kana keessumaa biyyi kun amma ija keessa galteetti dhugaa dubbachuuf taanan sun bakka fiixa isaa akka bahuu fi adeemsa kana nagaa qabeessaa fi olaantummaa seeraa keessatti kabachiisuu kan keessatti kabajame akka ta'uuf eenyu maala godhu dhaamsa jedhu gama mataatiinis gama paartilee siyaasaa morkattootaatiinis gama mootummaatiinis qaamolee haqaatiinis qaamolee akka gaaman isiniin jedhu poolisii kan akka abbaa alangaa kana mana murtii maaltu maala godhu jettanii dhaamsa gabaabaa dabarsitu kana godhu. Galatooma egaa akka kumaatu kaaste lammiin biyya kanaa biyya biraan qabu. Manni murtii bilisa ta'es biyya biraan qabu. Hojii isaa bilisa ta'e siyaasarraa bilisa ta'e nagaa fi tasgabbiin biyya kana keessatti akka jiraatu dimokiraasiin akka dagaagu yaa hojjetu malee biyyi qabnu biyyuma takkitti tana. So biyya takkitti qabnu kan ammoo egaa biyya lammataa kan qabaanne yeroo kamuu kunuunsuu deeggaruu tunurra jiraata. Kana keessatti komiin jiraachuu danda'a. Keessattuu sirna filannoo keessatti komiin jiraachuu danda'a. Akkaataa komiin ittiin dhiyaatu diriiratoo jirachaadha. Kanaaf namni komii qabu namni sagaleen isaas namni tokko dhuunfa mataa isaattu sagaleen ofii isaatu hin kabajamne yoo ta'e akkaataa ittiin komii isaa qaama ittiin dhiyeeffatu kaa'ameetu jira. So adeemsa san keessa darbuu danda'u irra jiraata jechaadha. Kanaaf eenyumtuu yoo ta'e eenyu sagalee kennes kan sagalee hin kennines qaamni yoo bulchus paartiin dorgomaa ta'ee dhiyaates hanga biyya kana walitti qabnutti namuu quuqama kanaan ija garaan ilaaluu danda'u irra jiraata jechaadha. Biyyi kun gara dimokiraasiitti akkaataa ittiin tarkaanfachuu dandeessuun deeggaruu danda'u irra jiraata. Kanaaf filannoon geggeeffame filannoo uummata keenya gara dimokiraasiitti ittiin ceesisu uummata dhuguma sagalee isaa sirri ittiin kenne walii galtee waggaa 5 ittiin raawwachuuf ittiin na bulche jedhu ittiin agarsiisu akka ta'u namuu waan isarraa eeggamu qaamni mootummaa akka qaama mootummaatti keessattuu immoo qaamni seera raawwachiisu seera hiikuudhaan isaa ta'u seera baasuudhaan isaa ta'u kanneen mana murtiin alatti qaamoleen haqaa poolisiinis abbaan alangaatis dhimmoonni kanneen dhumarratti gara mana murtii gaafa dhufan keessattuu immoo rifileekshiniin seeraa fi seera irratti hundaa'e kanarraa eeggamu isaan irraa jechaadha. Kanaaf gaafa kana ta'e gaafa akkaataa kanaan deebiin sirriin seera irratti hundaa'e deebi'u tokko agarsiisni markaasii tokko kanuma jechaadha. Tokko qaamoleen haqaa keessattuu manneen murtii keenya akkan jedhe kana tokko ofii isaaniitti dhaabbatanii bilisa ta'anii siyaasa biyya kanaa keessatti gaafa laaltu qaamni wanni siin ilaallanni hin jiru manni murtii abbaan seera siif filataa ta'etti argama. Garuu dhimmi
achirraa bilisa of goote keessatti of ilaalta jechaadha. Amma dhimmi si bira dhufu dhimma nama tokko dhimma nama lamaatiin miti dhimma biyyaati. Kanaaf dhimma biyyaa immoo namni akka biyyaatti akkasitti ol kaasee ilaaluu danda'u ta'e jiraata jechaadha. Kanaaf dhimmi filannoo baasee akka taate hojii guyyaa kanaan dura qaamoleen mootummaa isaa ta'u namni dhuunfaa hojjetuun sanii miti jechaadha. Achi oli. Kanaaf achi olii ta'uusaa hubatame amaana guddaa ta'uusaa hubatame namni kamiyyuu biyyi keenya gama dimokiraasii akkaataa ittiin ce'uu dandeessu gumaacha mataa isaa carraa kanaan gochuu qaba jedhee namana. Istuudiyoo keenyatti argamtanii gaaffilee dhimmaa olaantummaa seeraa adeemsa filannoo keessatti kabachiisuu kan darbee fi kan gara fuula duraa ta'uu jiru irratti gaaffilee nuyi kaasneef deebii nuu laattaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin hedduu galatoomaa. Anis guddaa galatoomaa. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo qophii addaa keenya har'aa kana keessatti olaantummaa seeraa adeemsa filannoo keessatti maal ta'utu irra jiraata yaada ijoo jedhu irratti keessummaa istuudiyootti affeerrannee keessummaan keenya obbo Mokonnin Raggaasa mana murtii waliigalaa Oromiyaatti daariktara kenniinsa tajaajila abbaa seerummaa saanfaana turmaatii taasisne kana mammaatti daawwattanidha. Qophiileen keenya kanneen biroo itti fufuu gama keenyaan nagaadhaan nu tura.